Egaa mee maal jettee lammaffaa irratti Kaanuusii fi Yaasiin yoo qarree yookaan boolla keessatti kufuuf deeman kam qabda yookaan eenyu filattaa siin jette. Kaanuus immoo Yaasiinii ta'u. Waamaa siin jette lammaffaa irratti yeroo jalqabaa Yaasiinitti heerumtu siin jette. Mudannoo yoo qabaatte nuuf ibsii siin jette. Mudannoo. Gaafa Yaasiinitti heerumtu mudannoo waan si qunname. Wanni na qunname waa hedduudha. Waa hedduun na qunname namni kun yeroo dura walitti dhufu waa hedduun nama qunnama laakiin tan hunda keessaa ta'in ani hin irraanfanne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orootu. Afnaan Orootu arraan tanagaa qophii teenya ta'anaa dhufuu irratti namni isin isiniif qabattee dhiyaatte akkuma agartanitti ani isinii himuun duratti isummaan isin if haa beeksistuun isiniin jaa qophiin tiyya ta'anaa dhufuu keessummaan tiyyarraa siin isin jaa akkam jettamee? Anis anaan ifiin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Afnaan Orootu. Akkam obboleeyyan kiyyaa nagee qabdanii fi qabdanii akka isin qabdan abdiin isinirraa qaba. Galatoomii Afnaan qophii kan kan keessaa nam tokko afeeramerraa tokko na godhuu keetiif. Egaa akkuma qophiilee ammaan duraa daddabarsinetti qophii baay'ee dabarsine gaafii fi deebiillee baay'ee dabarsine maashaallah gaafii hedduu babbareedaa nu gaafachaa jirtanii galatoomaa isin jenna. Egaa yoo isinitti tolu taate subscribe, like, share godhaa isin jaa mee haa eegalluun siin jaa yaa umma. Kaanos. Mee maal jette sabboontuu Abdallaa teettu umma Kaanos siin jette bareedduu too amala qabeettii dubara baay'ee baay'ee si jaaladha. Eessatti dhalatte? Yaasiin dura jaalallee moo isuma kan duraatii siin jette? Takkaffaa irratti waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Galatoomii na gaafachuu keetiif biyyi nuti itti dhaladhe Harargee Bahaa magaalaa Dadar baadiyyaadha. Dadar magaalaa osoo hin taane aanaa araddaan nadii galaasat jedhaniiti laga kana qabna. Araddaan nadii galaasat galaasa jechuun laga yaa'u jechuudha afaan Harargeedha jechuudha dhugataa Harargeedhatti. Achittiin dhaladhee Yaasiin dura jaalallee ni qabdaa namni jaalallee tokko qofatti jaalate tokko qofa hin heerumu. Nama hedduu jaalate nama hedduu jaalatan keessaa tokko heeruma saniifuu Yaasiin dura jaalallee akkiinumaan qaba laakiin karaa waliin nu fidee abbaa manaa nu godheen Yaasiin. Egaa hikmaa wahii ta'ettu assalaamu alaikum umma Afnaan galatoomii isin jetti gaafiin kiyya ummu Kaanus irraa osoo carraan si baane osoon carraan wahii siif bahe biyya akka Ameerikaa fi Awurooppaa ni deemta siin jedhani Kaanus kee dhiiftee ni deemtaayii of duratti jireenyi kee jiraachuu barbaaddu faamilii kee wajjin akkamii siin jetti? Waalaikum assalaam. Osoo carraan Ameerikaa naaf dhufe Kaanus fayyadisee hin deemu leennu Kaanusuu naaf Ameerikaadha. Jireenya kiyya jireenya bareedaa faamilii xiyyaa wajjin ilmaan heddummeessee biyya kiyya galee ibaadaa xiyyaas godhaa hajjii faas keessa dhaqaa toobachaa diliidhaas akkasitti jiraacha. Egaa hiriyaa siin jette ayyaanii fi kuullanii kam filattaa siin jetti kam irra jaalattaa takkuma filadhu siin jetti. Hiriyoota kan nama filachuunis bareedaa miti. Jaarsa jaartii nama filachiistaniiti. Isaa hiriyoota nama filachiistaniiti. Isaan lachuun hin jaaladhaa. Kuullanis onneetii keessaa hin jaaladhaa. Ayyaanillee akkasuma ni jaaladhaa. Na filachiisuu hin qabdan leennu isaan lachuu hiriiroo. Isaan lachuun hin jaaladhaa. Namatti ulfaata filachuunis. Okay, yesumaa filadha. Ayyaana illee jaaladha. Kuullanillee kuullaniin jibbaaf osoo hin ta'in kanuma dura wal baratan irra jaalatan. Kuullanii dura ayyaana dura wal beekna. Yoon ifiin isiin irra jaaladha jee nama waada diiga jaama. Ayyaana irra jaaladha isiin dura wal beekna. Asii kuullanillee akkasuma isii booda wal barree ni jaaladha isiis. Jaalala gaafii tokko si gaafadha. Yaasiin immoo Kaanus irra jaalattaa. Jimirgaatii bisaatti. Mee Maasin jee Na'imaa Hussein ani gaafiin qaba garuu dhiifama. Ati kutaa meeqa barattee maashaallah siin jedha. Galatoomina gaafachuu keetiif barnoota waan jaamatu madarasuma sanuu seenee hin beeku jaalan. Numa hin baranne. Numa hin baranne. Maaliin barreessita maaliin barreessita? Numa hin barreessa. Kan rabbiiti rabbummaatiitu siivis kannaan raayis dhuguma arabiffaa baradhee arabiffaa xiqqishoo baradhee laakiin madarasaa biyyatti namni xiqqeenya irraa waan biyya irraa baheef jecha adeera kiyya bira yeman dhufeef jecha madarasaa biyya seenuuf naaf hin mijoine gaafa san harki gisee akkanaa siigee seenta. Harki sunis sirriitti achi naagee hin beeku. Gaafa harkichi naagee abbaan kiyya madarasaa nageessee torbaan lama baradhee biyya irraa as dhufee. Gaafa as dhufe immoo madarasaa Arabiffaa baradhee madarasaa Arabiffaa ilaan kutaa 4 moo 5. Oromiffaa kan barreessitare? Numa barreessa oola. Mee maal jettee yeroo baay'ee fuulli kee gammachuu hin qabu usin jette. Amaluma keeti moo gaafiin kiyya kanumaa? Yeroo baay'ee fuulli kiyya gammachuu hin qabu. Ani garuu gammachumaaf hin qabaaniif ta'a. Gaafii kana walla Yaasin illee gaafatanii turani. Ani immoo akka mataa kiyya gammachumaan qabaaniif hin ta'a. Addunyaa kana irratti gammachuun heddummaattis faayidaa hin qabdu. Warra akhira gammadu san rabbi nu haa godhu. Laakiin amaluma kiyyaatu kanaan siin jaan. Egaa gaafiin isii xumuramtee jirti. Galatoomii jennaanii gaafiin itti aantu immoo Sitra Abrahiim ta'ettu assalaamu alaikum ani baay'een si jaaladha Muster Yaasin jette dhugaa osoo hin sobin yeroo Yaasiin gaafannaa qabeenya hore gaafaan qabeenya hore jaartii biraa fuudhuu nin fedhaa yeroo je'e san maaltu sitti dhagahamee sin jetti. Okay, takkaffaa waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Allee hedduun si jaalladha galatoon gaafii kana gaafachuu keessatti wanti akkanatti hin dhagahamne wanni dhagahamee na dhagahamte haalatti hin dhagahamne si jiru xiqqisho takka na dhagahamtee jirti. Laakiin aniin tun nama ifitti amantii qabu tokko ifittis waan takka himee jiraadha tokko ifitti himee jiru Yaasin yeroo fuudhe kana silaa arraan tana jecha kana dhagahuun naaf takkaffaa tahee ni rifadha ture ni aaraas ture akkuma isin jettan manatti isin galtu ture laakiin naaf takkaffaa miti. Manatti illee hin galchisiin jaanisa. Manatti hin galchisiin jaan jaan laakiin silaa akkas ture laakiin waan nama duraas yeroo hedduu dhagahee tureef xiqqishuma takka rifadhee maaliif jecha akkasii edda jeellee hin gaafanne waan hin jaartii isaa ta'eef jaarsi tokko ogguun fi jaartii irra jaalatus niin fuudhe yeroo jee xiqqishu takka jaartiin numa rifatti rifaatuma sanii na dhaga'amee siin. Egaa mee Mustariyaa maasiin jette kabajamtu finnee jirra galatoomii siin jenna hedduu si jaallanna ilillii teetis qabeellee jirra. Gaafiin itti aantu immoo mee maasiin jette Faa'izaa Ooroo tubteettu duraan dursee siin jette. Duraan dursee siin jette. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tana himnee jirra. Mee gaafiin takkaffaa siin jette Yaasiin ijoollee biyya tokkooti Yaasiin waliin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naaf Yaasiin ijoollee biyya takkaatii miti Harargee bahaa haa taanu malee ani aanaa dadarii inni immoo aanaa gaara mul'ataati warra watar jechuudha. Aanaan isaanii gaara mul'ataati biyya takkaa miti. Eewaa maasiin jette lammaffaarratti yeroo jalqabaa Yaasiinitti heerumtu siin jette. Mudannoo yoo qabaatte nuuf ibsii siin jette. Mudannoo. Gaafa Yaasiinitti heerumtu mudannoo waan si qunname. Wanni na qunname waa hedduudha. Waa hedduun na qunnamee namni kun yeroo dura walitti dhufu waa hedduun nama qunnama laakiin tan hunda keessaa ta'ee nan hin irraanfanne jireenya biyya namaa keessa namni hundi bal'oodha walitti dhufu hin jiru. Naafi inni jechuudha jaalalummaa wal fuunee jaalalummaa walitti dhufnee laakiin osoo waan takka hin qabne walitti dhufne aruuza osoo fi hin taa'in namni hundinuu yaani osoo fi aruuza naaf inni wajjin hin taa'in mudannoon hedduu yeroo fi yaadadhu na gaddisiistu osoo fi wajjin hin gammadin osoo fi agalli ishee itti akkam xiqqaatu waa'ee takka illee wajjin hin taa'in guyyaa 10 qofa wajjin teenye innis karaa hojii isaa anis karaa hojiitti kutuudhaan na gaddisiise mudannoo hin irraanfanne tana inni maaliif yeroo dheertuu aruuza taa'ee maal jee waan yaada qabuuf waan wanni isa wanni naaf hin ta'iniif jechaan tanuma bas mudannoon tiyya. Egaa mee maatiin jette sadaffaarratti yuutuuba dalaguu yoom eegaltee siin jette gaafiin tiyya tanuma yeroo sitti yoo sitti dheeraa ta'e dhiifama rabbiif jechaan si jaaladha. Mustariyaa kaanus naaf dhungodhu ayyaan atis safwaaniin naaf dhungodhu mee anaas rabbi nagayaan akka itti nagalchu Du'aayii naaf godha. Ilmoo tiyya hedduu takkaan yaade Su'uud Arabiyaa irraa isin jetti. Okay, galatoomee illee rabbi nagaan karaa maatii kan keetiitii fi karaa ilmooteetii si haa galchu. Maal siin jette gaafiin tiyya yuutuuba dalaguu yoom eegaltee siin jette? Yuutuuba dalaguu mata 3 duraan eegalee. Anillee hin eegalee yaasiin nu dura eegalee ani ammoo ta'e itti aante sanii jechuudha masa duraan eegalee yuutuuba dalaguu. Egaa atillee rabbi nagayaan ilmooteetii fi abbaa warra keetti rabbi nagayaan si haa galchu. Inshaallah bi'innillah warreen biyya namaa keessa jiru hunda jechuudha yaada muraada keessiif bute. Egaa mee gaafiin itti aantu immoo maal jetti? Ka dammaa haja'u immoo mustariyaa obboleettii qabdi. Obboleettii meeqa qabdaa? Obboleessa hoo hagamii siin jaa? Okay. Obboleettii obboleeyyan dhalaa lamaan qabaa, obboleeyyan dhiiraatis lamaan qabaa. Obboleeyyan dhalaa anaa wajjin sadiuma nuti hanqii jiru. Kan du'ees rabbi kan shafaati shafaa godhuu, kan du'ees rabbi rahmata haa godhuu fi kan jiru nama shanii dhalaa lamaa fi dhiira lamaan qaba. Egaa rabbi umurii siif haa dheeressu. Gaafiin itti aantu immoo boontuu darajjee teettu gaafiin koo siin jette addunyaa tana irraa guyyaa ittiin sirriitti gammaddee fi gaddite beektaa siin jette tokkoffaa. Okay, guyyaan itti sirriitti gammadee qaceelloo gammadee guyyaan kaanus dalee maaliif gammadee jechuun keessa yeroo lamu jaartiin takka takka haati manaa takka yeroo abbaa mana isiitii wajjin jiraattu waan inni jaalatee godhuufi feetii rabbiilleen akkasuma waan inni jaalate san silaa godheefi feetii saniifuu gaafan garaa qabu ulfa qabu jechuudha. Yaasin hedduu dhiira jaalachuu ture. Anis isumaa wajjiniin qalbiin yoo dhalaa na feetillee isumaa wajjin dhiira jaaladhe taraa dura gizee tara lama mana hakimaa deemnee ilaallu dhiira nuun jaanii tara sadaffaa irratti immoo osoo dhaluudha gaafan dhiyaadde dura dhalaadha garaa qabdaa naan jaanii jechuudha. Saniif yaasin hedduu takka gaddee dhala jeetumaan dhalumaan dhala jeetumaan mana hakimaa dhaqee gizeenii fi dhalee ammoo dhiira ta'uu isaatiif takkaffaa diktoorsitti maal jeetiin gaafadde maaliin dhaleen jeeni gurbaadhaa gizee naan jettu hedduu takkaan gammadee jechuudha. Maaliif ani dhiira jaalladhe osoo hin ta'in waan yaasin dhiira jaalateef jecha rabbiinis dhiira godheef jecha abbaa mana kiyyaa jechuudha. Saniifin hedduu gammadee guyyaan ittiin gaddee guyyaa caaluu hundee isaati. Gaddee kee guyyaa caaluuti jechuudha. Egaa maal siin jettamee lammaffaa irratti abbaa manaa kee maal siin jette osoo abbaan manaa kee hidhamee Jawaar haa bahu jedhanii maal gootaa siin jetti. Siidaan Minilik Finfinnee keessa yaa jigu sifin gabaabsaayee odoo abbaan manaa kee odoo abbaan manaa kee hidhamee Jawaar haa bahu jedhanii maal jettaa? Gama takkaanis numaan gammada leennu Jawaar Oromoo hunda fayyada. Nam takka qofa osoo hin taane Oromoo hunda fayyada. Oromoon hundi Jawaar hidhaarraa bahee jechuun fi kan dhageessu taate nama hedduu gammadu ana mataa kiyyarraa kaasi. Laakiin dhuguma rabbii san kan inni fin himu yoon ta'e kan inni fin isinitti hin faranne abbaa mana kiyyaa hidhaa naqee kan inni fin jireenya kiyya hojii oofachuu jiru kan ilmootii hojii guddifachuu jiru bultii wasaasa jaaninni asiin qabee ana asiin qabee kan bultii kana hojii oofachuu jiru hidhaa naqee Jawaar hin baasu. Mana kiyyaatiin ala dhibbaddamaa irraa faratee. Si ajaa'ibaati dagaafii. Egaa mee maal siin jette sadaffaa irratti siidaan Minilik Finfinnee keessa yaa jigu jaarsa kee dirree waraanaa ergi osoo siin jedhanii akkam gootaa Oromoo kiristaanaa siif wayyamoo Oromoo Musliimaa Hamaara sii wayyaa miliyoona. Akkam Oromoo Musliimaa Hamaara? Tana dhiisii leennoo amantiin adda nama baasuun adda nama qoqqooduun hin jirtu nu heessa jechuudha. Oromoon kiristaanaatii fi Oromoon Musliimaatis Oromuma dhiiga lafeedha obboleeyyanii nuti ta'a amantii tana siif hin deebisuun dhiifama nuuf godhi. Maaliif maal nu wayyannee filannaree isaan lachuutu Oromoon Oromoodha. Akka kiyyatti akka kiyyatti hin beeku. Yoo deebisteefis sihee ee maal siin jette immoo siidaan Minilik Finfinnee keessaa yaa jigu jaarsa kee dirree waraanaa ergi yoo siin jaan kan filattaa. Jaarsa kee dirree waraanaa erguu feetamoo siidaan Minilik wannoo keessaa yaa jiguu filattaa? Finfinnee keessaa. Gizeenii fi yeroonii fi jaarsi kiyya dirree waraanaa kutee ni jigaadha moo? Lamaan keessaa filatta. Lamaan keessaa haa waa'ee. Siidummaa Siidummaa jiru halaaftuma kana jiru eegate. Egaa mee maal siin jette afuraffaa irratti shanaffaa irratti afuraffaa dhiisnee jirra. Oromiyaa keessa jireenya keetiif kan sitti tolu eessaa siin jette gaafii baay'een qaba garuu tanuma naaf deebisii siin jette siin jaaladha. Anillee siin jaalladha galatoome. Oromiyaa keessaa kan baay'ee natti tolu Adaamaadha. Finfinneen waan hedduu qabu nuti jecha Adaamaa silaan jiraadde jechuudha. Boombii godhata. Egaa galatoomii siin jenna taa'ammoota kiristaanaa saniif anas and feertuu tajoo umma afnaan mustariyaa naa gaafadhu mustariyaan nama tuffatti siin jedha. Wajji jiraannee hin beeknu, wajjis nyaannee dhugnee hin beeknu, ollaas wajji jiraannee hin beeknu, walirraas waa guddaa fudhannee hin beeknu, walirraa liqeeffanneetis hin beeknu. Nama tuffachuu kiyya nama naa wajji jiraatu ummaaf naan fa'aa, yaassin fa'aa, ollaa kiyya fa'aa na beeka malee ati na beekuu hin dandeessu. Eeyyee nama tuffiisi maalitti akka agartee nuti nuuf hin galle sanumaafuu dhiifama siin jenna. Egaa mee Gaafiin itti aantu Halimaa Beet Islaam ta'ettu assalaamu alaikum ayyaan carraa akkanaa nuuf kennuu keetiif galatoomii baay'een si jaaladha. Gaafiin kiyya mustariyaa kenna namni si kennaa namni si kenne keessaa kan hin irraanfanne nuuf himii siin jetti. Kennaa namni naa kenne keessaa. Waalaikum salaam dura deebisii fi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kennaa namni naa kenne keessaa kan hin irraanfanne. Kan hin irraanfanne takkaffaa irratti gaaf takka yaasin shittoo takka naa fide munaasabaa fi waa godhuu fi kan kanaaf osoo hin taane akkanumatti gaduma bahee ol deebi'ee shittoo takka bitee naa dhufe shittoo saayinaan qaamaan tanaatti fayyadamu jira yeroonii fi namni hedduu ifi facaase irraa hin fudhadha yaadannoo yaasinii fidaa jee. Lammaffaa irratti yaasinii industiriyaatti hawwaaf nan dhiyoo sana naaf itti sanii na gammachiise. Kennaa hiriyoota keessaa. Kennaa hiriyoota kiyyaa keessaa keessanii na gammachiise yaasinii fi harfii emmee kajaleeroo sani. Egaa mee maal siin jette lammaffaa irratti hiriyoota ta'e keessaa tan dhugaan jaalattu tami takka qofa filadhuu siin jetti. Hiriyoota kiyya keessaa kanneen dhugaan jaaladhu taniin dhugaan jaaladhu na bira jirtii fi yoon jee ayyaani laakiin taniin dhugaan jaaladhu na biraas hin jirtu yooniifin ammoo tana bira jirtu filadhe ayyaani na biraas hin jirtu garuu takka taniin hedduu jaaladhu taniin onnee siyyarraa jaaladhu. Eessa jirti? Hin jirtu biyya tana hin jirtu. Waliin agarree waliis hin beeknu hedduu sakkaan jaaladha. Hedduu sakka onnee siya keessa na jirti. Jaalalesii waan itti ibsu hin qabu. Jaalalesii akkaan itti ibsu chaanala kiyya irratti hin ibse inshaallah. Hedduun jaalala laakiin tana bira jirtu ta'u wajjiiraa jijjiiru ta'a mistira waliitii fi waa hunda walii beeknu yooniif hin filadhe ayyaani. Egaa mee maal siin jette mudannoo yeroo biyya jirtu tan hin irraanfanne tamii jabaadhaa ayyaanii fi mustariyaan isin lachuu baay'een isin jaaladha. Haalli uffannaa keessanii baay'ee bareedaa. Nuuf jiraadhaa mee takka wal naaf dhungadhaa isin lachuu galatamaa jette. Dhungadhu laatati. Wal dhungadhaa jettee bada. Dhungadhu. Dhungadhu. Anis hin dhungadhu. Egaa mee hayyee mee biyya gaafa jirtu jechuudha. Egaa mee maal jettee lammaffaa irratti Kaanusii fi Yaasiin yoo qarree yookaan boolla keessatti kufuuf deeman kam qabda yookaan eenyu filattaa siin jette. Kaanus immoo Yaasiinii tokko qofa filadhu siin jette. Kabajamtuu fi ayyaan sagantaa akkanaa nuuf dhiyeessuu keetiif baay'ee galatoomii isiniin jedha. Gaafiin tiyya akkana naaf deebistan abdii qaba Ummu Kaanus. Laakiin walla gaafiin isiin ulfaata. Ija mirgaatii fi ija bitaatiin ulfaata walla gaafiin isii. Dirqama deebisuu qabda siin jetti. Takka filachuu qabdaa dirqama. Kaanus jechuun keessa kiyya ana. Kaanus namni jedhamu kun anuma tana. Basayyee isaan lachuutu baaseetiin anaatu. Jechuun amma sin jenne waan sin jette. Matalan kaa matalan badala Lamaan isaan keessa lachuu. Takka filadhu sin jette. Yaasiinii fi Kaanus ka filattu sirra jira filannoon. Kaanus jechuunis ana. Kaanus jechuun ammas Yaasiin jechuudha. Yaasiin keessaa waan dhufeef jecha. Saniifuu. Yoo dirqama ta'e, dirqama yoo sirratti ta'e. Dirqama yoo ta'e, Kaanus kiyya bareedaa kun akka qarree bakka kutumoo. Yaasiin kun bareedaa kun akka qarree gubbaa kakkutu. Wallah ni ulfaata. Laakiin dirqama tokko filachuun eega ta'e, takkaffaa Yaasiin wal barree, lammaffaa deebi'ee Kaanus irraa Yaasiin dhufe. Laakiin yoo nifi naaf Yaasiin amma jireenya kana keessatti kan adda baanu ta'ellee, Kaanus akka mootii je'ee ummaatii je'ee anaa tanaaf naaf hadootu abdiidhaan qaba. Irra guddaa ammaas deebitanii eenyurraa dhufee jechuun, eenyurraa dhufee Kaanus kun jechuun kiyya hin oolamu. Saniifuu osoo Kaanus, osoo nifi Yaasiin waliin baratin hin jiru ture Kaanus. Ni jira hin jiru. Saniifuu Kaanus kiyya gisee guddattee qophii kana ilaalte akkamitti ilaalee abdiin qaba. Yaasiin maal qaba? Egaa maaliif yoo heettan taate, Yaasiin wanni filatteef jechuudha. Yaasiin yoo jiraate Kaanus kakkanaa dila fiddi jechuudha. Inshaallah akkasuma fakkaata gaa isinis deebisaadha. Nu biyyaa jechuudha. Takka ta'an irraanfanne nuuf himii isin jetti. Mudannoo biyyaa, biyyatti walla mudannoo tana biyyatti waan hin guddatiniif. Xiqqeenya waan keessaa deemeef mudannoo. Asitti mudannoon si mudate. Akkuma biyyaatti ilaaltee yaani jireenyuma kee kan guddinaa keessaa jechuudha. Jireenyuma kee kan guddinaa keessaa mudannoon si mudatte kophaa teetitti. Kophaa tiyyee mudannoon na mudattee, mudannoo dhiyooma tana. Viidiyoo waan jecha kan himeetiin jira, rafu jira ture, halkanii kullee inni cinaa rafu jira. Asinis rafu jira, inta halkan tooruma subii salaatu as dhiyaatan kana kushiinaa keenya keessa hooma shokokom ja'a. Shokokom numa ja'an. Sheexaanaa mana kana namichi galu jira jeetiin rifadhee ka'e. Ka'eetis ayyaan tana cinaa jirtu asalii baraa kaasuu dadhabee. Yaasinis jee yaamuu dadhabee naa rifaatu kiyya keessa jechuudha. Jinni mana kana keessa namichi galu jira moo, manni kun maali kan jirudha. Akkasitti rifadhee rifadhee akkin jiru keessatti ammas jinni nogguun fi namni riibaa ka'e ni beeytiiti. Kuttuu dhiiroo hin jaa. Gisee nan riiba deebi'ee dhuftee kushiinaa tan na wajji fayyadamti. Akkasii gisee booda Yaasiin hogguun jiru Yaasiinitiitu. Alaadaan. Alaadaan isa waan nyaachuu jira harkallee ni beekee. Mudannoon abadan abadan mudannuma yoo dhagaaftan tan maali mala inni mudannoon hedduu na rifachiiste walla tanii hin irraanfanne ammaas tana. Egaa galatoomi jenna. Mee kun Arabiffaan jira. Dhiifama gaafii lamaaf, yaa Ummu Kaanus, ati yeroo biyya jirtu jaalallee qabdaa isin biyyatti? Dogongorte, namni anaa xiqqenyootiin biyyaa bee, anaa umriin tiyyaa akkamiyoon guddadhe, gaafa san amata 8 amata 9 gaafaan biyyaa boo, gaafa san umrii san keessa ganamni ka jaalala beeku so wooma jaalala jaamaatu biyyatti hin beeku. Egaa hayyee, egaa akkas taatee fixattee jirta tana. Mee Badriyaa maasiin jette, "Assalaamu alaikum, baga nu jiraattan qaaliiwwan teenna mustariyaa, gaafiin kiyya biyya galtee Oromiyaa keessa naannoo kam jiraachuu feetaa? Mucaan kee guddatee akka maal maaltu akka maal sii ta'u feetaa?" sin jette Mustariyaa. Osoo Yaasiin carraa Ameerikaa harkatee deemuu eeyyamtaa fi carraa Ameerikaa harkatee deemuu fedhe ni eeyyamtaa fi si dhiisee jechuudha sii galee. Akkana deemu jabaadhaa, isin jaaladha, akka deemu ni eeyyamtaa fi. Okay. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Eegalee maal isaa? Oromiyaa keessa deebisnee jirra daamaattee, mucaan kee gaafa guddatee Akka maal ta'u? Akka maal sii ta'u feetaa? Diikoora mana sammuu. Injiineera moo injiineera? Injiineera. Injiineera. Hajaaru osoo hin taane. Diikoora baasu. Diikoora baasu, fooqii fi kana kana yeroo ijaaru san akka ta'uun fedha. Carraan lamuma Ameerikaadhaa Yaasiniif dhufee itti liistaayii akkiin ittiin dhiisaa, carraan akkasii kan dhufuuf yoo ta'e dura hin dhaabbadhu. Egaa galatoomi siin jenna, obboleessi teenya gaafii. Sii deebisnee jirra. Maal isin jette? Assalaamu alaikum, baay'ee ayyaan baay'een si jaaladha. Mustariyaa baay'een si jaaladha. Kaanus kee Rabbi siif haa guddisu. Osoo Yaasiin fuudhe maal goota? Waliin jiraatta moo akkamii? Naaf deebisiisin jetti. Odoo Yaasiin fuudhe waliin jiraattamoo yeruma itti dhufnu laalla. Laakiin jaartiin takka ta jaarsii akka fuudhu jaalattu hin jirtu gonkumaa'u. Takka ayyaan tana fa'aa jira. Fuudhee yoo dandeessee ta'ee jiru. Laakiin jireenya kana keessatti ammaas jaarsi namarra fuudheef wanni namarraa irra taa'ee hin jirtu. Wanni si ilamaa fa'aa yoo jiraatte malee wanni sirraa irra taa'ee hin jirtu. Maaliif, jaarsi kan kee kun waan godhu deemu kana jaalatee godhee, yoo kan fuudhu deemu ta'e jaalatee fuudhee, waan kana ifii lubbuun isaatu godhee jettee ajajjee godhee, yoo ni kan jettee ifitti amantummaa qabaattu taate, nama sanittis aaruu hin qabdu. Yoo kan Rabbiin obsa san sii kannee obsa inni fuudhee jaartii isa duraati ta lammaffaati sirra fidee wajjin jiraachuu kan dandeessu taate, ogguma san agarta. Anis ogguma san harka wajjin jiraachuu hin danda'u, wajjin jiraachuu hin danda'u. Laakiin ogguma san ilaala, laakiin wajjin jiraadha, wajjin jiraadhu. Gaafuma san murteessa. Gaafuma sanii murteessa. Ammoo murteessuu hin danda'u. Egaa inni nu isiin hin dhufne. Mee ka dammasa jettu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maal jette? Eessaati jette? Eessatti wal bartanii? Akkamitti wal dhuftanii? Isin dalataa. Assalaamu alaikum jirti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaasin dhalataa Watarii, ani immoo dhalattuu Hararguma Bahaatiin walitti Deebistee jirti. Deebistee jirti. Maal siin jee, maal siin jette? Yaasiniin eessatti wal bartanii? Asuma wal barree manuma kana. Akkamiin walitti dhuftanii? Wal jaallanneetu walitti dhufne. Mee maal siin jette? Amma karoorri keessan Kaanus irratti ilmoo dhaluu feetan immoo isa qofa ka and m and y baay'ee tokkoon isin jaaladha isin jette. Ayyaan baay'ee galatoomii, garuu akkana deebistuu abdiin qabaa isin jetti. Maqaan kiyya Roozaa Husseen jedhama. I love you, ayyaanii. Okay, galatoomii Roozaa Husseen, nuti illee I love you. Kaanus irratti immoo dhaluu laa, kaanus irratti amma dhaluu yaadaaf ni qabna, laakiin ammaaf laala. Inni jireenya biyya namaa kun hedduu tokko ulfaata. Inshaallah gaafa nurraa jijjiiramtee biyya keenya gallee jireenyi wal qixxaatee akiid lakku lakku dhalla. Inshaallah Rabbi nuuf haa kennu. Maal siin jee, haa sadaffaa irratti mudannoo osoo viidiyoo dalagaa jirtu si mudatte jira? Yoo qabaatte nuuf himii, akka naaf deebistu abdiin qaba. Okay, mudannoon osoo viidiyoo dalagu jiru gaaf tokko mana Sa'id Bayaanitti viidiyoo osoo maru jiru maayikii itti kaayanii, maayikii itti kaayanii viidiyoon deeqa 6 7 haasee fixee viidiyoo laallannee ogguu deemnu viidiyoon Hin jiru. Sagalee hin jirtu. Anumaan jiru malee hin jirtu. Irra deebi'uuf Irra deebi'uuf. Sa'aan dheeraa. Irra deebi'uuf sa'aanis dheeraadha. Ammas Yeroo viidiyoo takka martu haasofni akka taraa duraa si dubbisan lammata. Lama kan dhufe. Duraa musanii caala laakiin. Aartoon kaa. Egaa waan akkana afaan nama qunnama jechuudha. Saartuu Aalamteettu, assalaamu alaikum, nama toltanii, jaalalli teessan tan hanga akiraa isiniif haa gahu. Gaafiin kiyya, gaafiin tiyya, ayyaanii fi mustariyaa isin lameenuu umrii teessan hangam takkatti Yaman dhuftan? Isiniin jaaladhaa jette. Meegaa dura tiyyaan deebisa. Ani umriin tiyya anaa amata 16tiin dhufe Yaman jechuudha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani ammoo ani akkuma argamtu na jee umrii tiyyaa amata 8, yoon akkam guddadde amata 9tiin dhufe. Egaa Oromiyaa Aadamteettu, assalaamu alaikum hayaatii ofii lubbuu koo mustariyaa, hedduun si jaaladha. Ani Oromoo Wallooti. Kaniin jiraadhu Suud Arabiyaadha, garuu jaalala keetiif jecha Yaman dhufee si wajjin diraamaa dalageen fedha. Naaf hayyamtaa? Gaafiin koo kanumaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Takkaffaa irratti habootiyya. Haboo naa taatan inni ummaan tiyya Walloodha. Warra Walloo kamisa isanii Oromoo Wallooti. Haboo naa taata wallaa yoonii fi siif mijaa'u taate illee akkasumatti hedduu takkaan si jaaladha, hedduu takkaan hordoftoota kiyya kana jaalatu hunda jaaladha. Walillee hin beenu, laakiin wal beena, isin na beektan illee akkasumatti isiniin beeka, comment isiniin dubbisu isiniin jaaladha. Yoo carraan siif ta'ee dhufee siin taqabbala, akka bareedatti harka bal'aa siif qaba. Egaa maal jettee, madda gammachuu hojii gaafiin kiyya Mustariyaa hin hojjetta moo manuma teetti ni hojjetta moo manuma teessaa, Suudii hoo maaliif hin dhufne isin jetti. Hin hojjedhu, manumaan ta'a. Kaanus mafaan guddisu jira, viidiyoo mafaan isinii malu jira. Hojii takka tunis viidiyoo isinii maluunis, kaanus guddisuun hojii takka. Suudiin immoo biyya roorroo, biyya cunqurfamaa, biyya yoo hin dhaanaman hin galchine, biyya Oromoo waan cunqursu jiraniif jecha heedhamee hidha bilchaatu jira. Yoo kan xayyaaraa asii fidanii Suudii si geessinaa gattitaa jedhanu, yoon isinuma fa'aa warra Suudii dhufee isin laalee gale malee hin jaaladhu biyya Suudii. Egaa mee maasin jette, maan maalawwii ta'ettu, assalaamu alaikum, gaafiin koo Mustariyaan yeroo Yaasiin irratti prank daladdu maaliif aaraa Yaasiin? Biraan kuma nama aarsaa faana. Biraan nama aarsaa. Egaa faxxumtuuf teettu, maashaallah, ani garuu baay'een jaaladha Mustariyaa qaalii, garuu akka obboleettii tiyyaa gorsa tokko, waan dibataa san osoo ifirraa dhiiste qaalii nama, baay'ee isa jaaladha. Isin lachuu Rabbii umrii keessan isin haa dheeressu jetti. Okay. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomi, waan dibataa firaa dhiisna, ammaan tana faayinii islaamii cina irratti firaa diddibeeru kana. Umrii guddootillee. Muwaart Abdii Hajawu, akka duraanitti diraamaa Yaasiin wajjin dalaguu maaf dhaabdan? Akka duraanitti nu bohaars nu bohaa nu bashannansiisuu hin jirtanii. Okay, walla waan dhaabneef ittuma jirraasii, laakiin ilmoo namni qabu ni ulfaata xiqqoo. Gaafa dursan mucaanis xiqqaa bakka xiqqa ciisa, laakiin kaanuusii fi anamma akkuma waan hiriyaati, inni na cina deema, na cina waan nan godhe godha hedduu takka. Inshaallah inni hogguu xiqqishoo yaa'ee if baree taa'e, kaanuus hogguu jaanii ni taa'ee haala bareedaan isiniif deemu inshaallah. Mu'min wayii jettu, assalaamu alaikum Mustariyaa, ati Yaasiin moo haadhatee irra jaalattaa sin jetti. Haadha jechuun eega dhalte beektaa. Haadha jechuun eegaa kaanus eegaleen waan haati taate. Haadha jechuun ilmoo dhalte beektaa. Ilmoo dhaltee keessaafuu eegee ilmoo dhalte san luusistee, obaastee, irraa dhiitee, guddistee, amata 2, amata 3 hin gahee beektaa. Hogguu ilmoo guddistee mi'aa haadhaa beektaa jechuudha. Saniifuu an eegaan kaanus guddisee asiin gahee jaalala haadhaa hedduu takkaan argee, abbaa mana kiyyaasaa haadha ni jaaladha. Laakiin jireenya kana keessatti adda bahuunis ni malaa. Saniifuu haadha wanni si gahaa hin jirtu, haadha tiyyaan fudhadha. Egaa raadiyoo Amiinoo Haja'u, assalaamu alaikum, akkam jirtan? Maashaallah, tabaarakallaa, baay'een isin jaalladha. Gaafiin tiyya, ati jaalalli si qabee beekaa? Osoo hin sobin akka naaf himtu abdiin qaba. Mudannoo kee kan gaddaa tokko, kan gammachuu tokko naaf himii. Deebisnee jirra. Mee jaalalli si qabee beekaa? Jaalalli immoo waanuma jiraame. Sirraa. Jaalalli ammoo waanuma jirti. Tiimi akkana narraa eeguudhaa. Mee maal jira, assalaamu alaikum. Tadhumaa jechuudha. Mustariyaa, hundumti keessanuu makeup hin dibatin. Ummaan Rabbii isin bareechee, maashaallah, uumaan Rabbii isinii bareechee jira jetti. Kan dibannu ammoo dibannee jirru uumaa Rabbiiti. Eeyywa, mee waan isin jiru afnaan Orootu biif dhaamsa akkam qabda? Gaaffii deebii tana keessatti immoo namni si mufachiise jira? Gammachuu qabda immoo gammachuu akkan hin qabdu? Gaaffiilee akkanaa itti hafuuf moo itti hin fufumee maal jetta? Namni nama mufachiise nama Oromoo Islaamaati moo Oromoo Amaaraati filatta jeessanii amantii addunyaa qoqqooduudhaaf kana mufachiise. Gaaffii kana warra na gaafate hunda keessa warri kaan hundinuu na gammachiisan. Warri gaaffii keessan hundi isin hin deebiinis asumaan dhiifama nu godhaa, inni waan yeroo nu dheerateef jecha gaaffii keessan hundi isin deebisuu. Gaaffiin hundi wal fakkaatti, an gaaffii wal fafakkaatarraa hunda kan gaafatan fudhadheetiin jira. Garuu gaaffiin ta wal fakkaattu biraan kute dirqama maqaa namaa yaamnee Gaafii wal fakkaattu san hunda deebisuun dirqamaa miti. Warreen gaafiileen gaafadhe san jalatti Ummu Afnaan sitti aaree sin jira, deebii tiyya naan deebisne. Deebiitee namni akka keetii fakkaataan si dura gaafate yoo jiraate achumarraa dhaggeeffatanii jechuudha. Akkasii dhaamsi ammoo Afnaan Orootuubii qabu, qophiin ati eegalte kanarraas walumatti walumaa galatti jechuun qophii bareedaadha eegaltee. Hordoftoonnis gaafiilee babbareedaa kanamaas kasafuus hin qabne, walittis nama hin buusne, akka yeroonii fi isiin nama isiniif qabattee dhufuu deemtu gaafattan abdiin isinirraa qaba. Asumaan viidiyoolee yeroo laaltan yaada babbareedaa jala kennaa. Ati ammoo jabaadhu, qophiin kee qophii ajaa'ibaati. Qophiin nama bohaarsu, kan namaas gammachiisu, nama beekamaa asirra fiddee dhiyeessuun kan kee hordoftoota keetiif carraa bareeda kan ta'ee fi hordoftoonni kee nama tokko kan jireenya isaa keessaa waan takka takka tabbaruu fedhu jiru san carraa bareedaa kan ta'e jechuudha hordoftoota keetiif. Itti fufi, ammallee jabaadhu, inshaa Allah. Akka inni bakka guddaa keenya oolmaanuu abdiidhus. Dhaamsa babbareedaa isiniif dhaamtee jirti. Anilleen akkasumatti galatoomiin siin jaa, carraa kee yeroo ta'e guddee, time ta'e guddee asitti na argamuu keetiif hedduun si galatoomfadha. Maaliif, yeroo namaa tuni qaaliidhaan isin jaa. Akkami qaaliidha yoo jettan, namni keessaafuu ilmoo qabu, waa mammaru, YouTube nama bira dhaquu jira. Yeroo qaburraa waa xiqqisho sii qoodee jechuudha. Yeroo isaa san siif kennu jechuun hedduu isii galatoomfadha. Yeroo isii guddee asinna argamuu isiitii fi hedduun si galatoomfadha. Isinillee akkasumatti Afnaan Orootu subscribe, like, share godhaan isinin jaa. Akkasumatti gaafiileen asirratti isinii dhiyeessu maruu irratti isiniif gallakkisuudhaatiin jira. Akkanaan isinin jaagaa, Afnaan Orootu subscribe, like, share godha. Umma Kaanuusis akkasumatti subscribe, like, share godhaan isinin jaa. Qophiin teenya arraan tanaa ta'anaa dhufuu tana fakkaatti. Mee maalii walitti deebina? Keessumaa tamii walitti deebina? Footoo wajjin, footoo irratti wajjin kalaaloo ta'an isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.